Jiitu jiitu Oromiyaa jiitu daraari biyya koo baguma koo taate bakka dhaloo. Maal isi? Abboo si gaafachuu fedha. Maanan beeku. Si gaafachuu fedha. Ati ijaarsi keenya tokkoon beektaa si jaala baaliyaakkeedhaan kaa. Soora ijaarsi kuusi kana eessa jira inni mul'anne ganna tokko wayi argine isaayyuu. Jaarsi sunini. Ani beekta dhiyoo gar baadiyyaa kana deebi'e. Jaarsi gar baadiyyaa jiren. Yaa gara olla isa kaan deebi'e orumisa kaan agarte. Orumisa xiqqaa tokko qaba inni nu. Orumsuun gul jirayyo. Akka duri haala hin jiran fa'a jaaree jaarsa akka inni jiru iyyuu yaabsa. Yoo. Apa dia? Apa dia? Oh, mana kanarra fuudhe. Reetti naannan hin qabdu, ayyaree naannan hin qabdu, maani gara guddaa kan hin ga'uuti jirtu. Ijool! Bataa namni reessu guldeem jira. Akka gulbaareetan gulgabbaa. Ijoollee kennee dhufa. Bisaan wayii fudhatu. Mee duloon titaan mee gannaa kuusi. Fannoo taallan. Mankan keessa sii fuudha. Bisaan achi sii dhufaani. Fannifadhu. Bakki inni saree gad deebi'ayyee. Deemini beena maal waan qaqaruuf jala beebbita. Bisaanis sii galaana kun cufu sila bisaanum itti buusee siin dhufuun. Ammallee waan suniini. Reefura marra geessa hidhii. Ayyee hin geessanii ayyaa bodi. Faree hojjetu fayyuu reewan. Ijaarsi akkam jaare maa qeerroon qara qeerroo fakkaata. Areedii isa gurraachi kaan cufu. Inni agartee wadi batse beeta onni Nairobi kee qara qorsa jijjiraani. Waan sun dibatse ijaarsi. Armatti agartee akka areedii gurraacha. Achitti gaafa nonan arge. Areedii isaa arrii adii in addaara. Jaarsi yaa ciccitee yoo eegee achiin ba jaartii isa taanii akka wal dhibane. Jaartii isa taan takka sumbu'a. Jaartiin qara akkisiin afaan babal'attiin beetane. Jaartii sun jaartii suniin akka wal dhibuu jira. Achum jira. Maali baadiyyaa akkam dandeete dira deeme waan isii gara Nairobi taa'e. Garana deebi'u mal jaarsisu wallaahi achiin du'ayyuu ani dheedhefiyyuu. Diqquu min hollanne dhageette. Diqquu min hollanne. Karaa jaarsisan gad deebisuu mallee beeku. Sun garan gad deebisuu malle agarte. Hojja garan hin deebiin dabi jaarsisuun hin dumal dhoomne agarte. Dura bu'ee. Wal qabanne jaarsuun garan gad deebisuu mal gardira wallaahi. An akkasari. Nuyi samma jimaawii barbaadan naa booyaane. Akkasiyyuu. Jimaawii barbaadan. Yaana yoo dhuguma. Wah. Polisi kaa abba isa eega yoome hin argine. Abboki. Akkam ata fayyuma? Nagaa? Jirta. Jirraa bayya. Ayyee. Akkam bakka? Badi abba lafgee jira. Ani hin banne ata fayyuma? Fayyuma alhamdulillah. Bilbili si lama kuno. Bilbili lama. Ee. Soddaan laafiti. Wasi gaafadhe yoo. Ani ni abbee amma yaa ilana bade eegi yoomi tun garre. Ana se'u akkam diqqaate ji tokko faars keessa hin jiru. Inni as jira kan. Saree garan hin jiru Ameerikaa jira. Ameerikaan gurbaa waa akkuma tasaa si dhaga immoo gurri kiyyaa na sobuu jira. Eessate kan? Ameerikaa. Ameerikaa ta ferenjii moo ta Ferenjii ta- ta nam gurraacha? Afaan Ingilishii dubbatan ta'a. Ta afaan Ingilishii dubbata suni? Warra ajaa'ib. Ila jaarsi amma afaan Ingilishii. Ah, yes, no, come, go away tan beeka. Afaan Ingilishii barachuu jira. Barachuu jira. Allahu akbar. Si gaafadhe yoo. Inni maanta achi geesse? Maanta achi geessisa? Akkamiin achi geesse? Obboleettii xiqqoo fuudhannaa achi geessa namni isinillee. Oo, obboleettii taatee namni Ameerikaa jiru fuudhee naani abbeetiilleen achi akkan Fuudhanii deemu. achi geessan. Har badi nama ilmaan dhale. Alla badi kadhalan kaan kana. Nuun dhalle namni ijoollee tinaan ijoollee motorrii tan gulorrii tan. Ijoollee motorrii tan jaroo itti faayidaa tokko amma tokkollee harka keessan fuutu. Ilaayyi. Sodda keetitti sila bilbila lama sii biti. Bilbili lama shaatiilee walii. Akkasi. Har ya badhaatanii ayyee. Ya badhaatanii ayyee abboo kiyya. Yaa abboo kiyya. Nagayaa. Dacha inni isan dubbisa duum. Inni nu dubbise afaan kizunguun. Yoo inni si dubbise abba baaliyaa kiyyaa na deete naan dedhini siin jedha keen kaan diqoo jalaan na qaabadhi Itti jedhini. maayee. Maayee. Bilbilsi itti maayee. Kunno tayaatu suna. Warri ijoollee keen balleessu kunno. Motoori kunno. Tayaatu sun. Dacha yaa abboo kiyya. Dacha, ayyee. Nagaan oollaan. Ila kalla isaa sii bite. Kalna isan naa bite. Atu yaa midhaaddeeyyo. Soddaan Ameerikaa dacha. Dacha. Ayyee dacha abboyya. Ayyee nagaatti. Ayyee. Soddaa keessuu deeroo jeegar namni dhibee agarti ijoolleen xiyyaleen ta fuudhin jira jedhin. Isa waayee. Itti maayee. Ayyee. Itti naa himiyya. Qarra siin uuman beektar mukkee yaatee badi motoori. Yoo argaa cufi siin motorumaa bara gaafatti. Ni fuudhame fuudhame. Eegadu. Wanni daalitti taan itti galee hamuta soomiyaaf eegu waan deemuu jiran isillee barachuu qaba. Alleen Ameerikaa tan ka'umu deemu. Irree fuusisee nama Ameerikaa achi abara dhuuti. Eegi. Loota koo jiitu jiitu Oromiyaa jiitu daraari biyya koo baguma koo taate. Dunneenallee garaan seenan jetti. Immeeyoo ahaa ahoo immee shuuba kiyya. Garaa dhaabanii dhaabanii tuttursanii hajaalala. Badee maan ammoo sirbi akkasii garaachuma dhaaban silaaftuu num dhaaban eenti dheedhii nyaataniti. Yoon fuudhedhani. Or. Addunyaan sossobdu tayoo gaarii mi'ooftu atumsitti bushooftu si sossobdii beeka addunyaan. Eegumtaanoo ati lafa ruu jirtasi. Lafti sun qara hin dhiyaatti. Hin dhiyaatti lafti sun. Maa dhiyaate oduu guurtaarm kee deemte atoo si argan odumu odumu ebelumaan ta'i ebelumaan taate marre marre maan taate odu waan dhibeen qabdu maa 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 maan qabda garaan kee deemte odeessite malee. Hambee badee oduu yalakkisee dhiyeen. Oduu lakkisee dhiyeen kan oduu lakkiramii lakkifte. Mee kootti waa sitti hima kootti. Bee. Mee wayi si dabre barcuma naa gafiiti. Waaqee. Qor waan si dabre quba hin qabdu. Qor. Waaqii balleessa kootti eeffadhu baadii oduu fedha. Waaqii na balleessani qara na balleesse. Qarra na balleesse yookaan hin dhaltetee ijoolleen iti waan washeensi homan been waan taalle cala na guurte. Waaqan nuu kenne kan washeensi. Qar. Ani yoo sila qofa dhalan qofum dhalaayyuu. Badi ka waaqii balleessa. Mee nu kennu. Abboti. Yoo. Ani yoo ani ijoollee hin dhalleen asiin jedha atiin tapha seeta. Maal? Abba gonjobbe hantuuta beektaati. Itoophiyaa. Gonjobbe hantuuta kan marma kan akka daallee tokko harkee deemu tokko. Bee. Kajaal kiyya kaa. Ee. Gar inni jiru beekta. Eechi. Jaarsi sun beekta dhiyeen kan yaas keessaa dhabame. Badi eegii oomituu ilan nan buun dhuguma. Jaarsi ammaan ta ferenji. Firenji akkamisii. Ferenji akkamii akka wanni machiin gal dhiyeen kan itti yes no come and go for you meet ma afaan akkasii dubbatedha. Jaarsummaan takka Jaarsi armaayyuu keessa hin jiru fulaan itti dubbata tanaaniti. Ameerikaa jiredhan. Been. Waan teettee dubbata. Adda eentu geesse. Eentu geesse ilmaan yoo ata dhaltu ilmaan dhaltee faayidaa isii arguu malte. Tiyyammoo faayidaa hin qabdu. Intalisaa intalisaa ta'anii inni gaafa duri daallee uumaan beektan jedhumu taan beekta. Badi funnaan furroo ilmaan kee eegee deebitan jedhee anan rabsataan. Gurbaa Ameerikaa fuudhe. Been. Gurbaan Ameerikaa fuudhee abba fuutee silleen Ameerikaa geessi taanee nuti Ameerikaa na geessi ijoolleen sirgoo akka eetiti. Adda isi Ameerikaan tuniin. Eerrum raayyaati kana mermuma bahee deem. Teessoo bahee eerraayya dhaqa. Ameerikaan yoom akkas taati si gurbaan si gaafata. Ameerikaa dharsee taanii nu hin gaafadha. Ila abbee xuyyuur hore. Abbee xuyyuuraan deemu moo makiinumaan deeme nan abbo bitaa adda geessee naan je xuyyuuraan deeme. Ameerikaa jiraa naan jedhan an bita jaarsan keessa dhabe. Ar Allah. Badinasi waaqatti tala baheeyya. Maa waaqii talba siyaatin jalteette sitti hin alba'u. Maan albaatee waaqa fudhachuun feetu ati. Nasiibi isin. Maarree waaqatti talba'e nama cufaa talba sitti homaa tokkollee naan dhalini. Ee ar. Wantaan si Hod. waan waaqni nu kenne sun. Oh. Waaqi si kennee suni. Dhagayi. Gurbaa matoorii kan isin guldeemte kana arguun fedhani. Arguun fedhan namni nama maana qabuuf guldeema abbo. Akkas nama Ameerikaa amma sun sila ar Allah. Handuri ees ta'a Niiroobii ta'a. Amma ollaa keessa gad deebi'ee harma ta'a ilmaan hin qabu. Amaan taata. Isaa gurbaa matoorii deema arguuti sitti karra yaamafi. Maan taata. Agarta. Amma Ka arguuni. nalleen bitta gurba gul hin deemin gurba gul hin deemin ayyoon gul hin deemnaan anam maan tochere maan tochee dhadhabe. Foon kiyyi sanii kuta atilleen been deemra Ameerikaa baanan miila bagaalleelleedhani maayyoo kana. Waan jaarsita cuftuu feeta. Yoo silaan duri akka duri silaan jaba taate deemi iyyuu naan hin jette bisaan duloo buufadhe kara qabadha sila Ameerikaa tan sila miilan itti gala. Lukaan itti gala Ameerikaa tan hin deema sila. Si joolo Amma akkam deemu ufiyyuu hin danda'u. si gaafadhu. Faciis irraa tafe. Lamba jaarsa qabda beessa nuu erga jennaan. Waan kadhata malee maan beekta dabi. Ni ciisa eegi xiqqoo. Doola kadhannaa fedha. Bireesha kaani tegerina akka. Ital Yoo waan an nyaadha naa fidi. homaan dhaaban. Badi intaltana. Ital. Afaan badee! Hello. Ati mana tursiti seegu jira. Ayyaara kadhi kootire seegu jira. Naguma. Nagaan hin jiru. Waan naas wal fuun seenu furmana jibbaan mar tokko. Nin beekani qaraa akkuma tana subti kan inuma argaa qaraayu. Nam dhibee horii qaba argattee yoo tanumaa naumaa motorii oofannaa nam dhibee argattee naan akkan naan jechuu jira. Hin argan Inum beekaayee qara. Hin arganne nam dhibee ammoo ayoo faabboo dubbatan dhaqe. Warri naa nama horii fuudhu horii qabu fuudhu fedhan kun. Riski rabbii tarka qabmoo warraa tarka qaba. Riski rabbii tarka qabaallee ammoo dhugaan tatteetillee ammoo horii gar dhibiin harkisuu jira yoo gara Ameerikaa sun. Nalleen bitaa yoo soome digirii cufin qaba waan cufin qabu riskii ta'u waaqa eeggachuu jira. Dhugumaan Abbee gaafa ati fuudhu horiin qaba. Horiin qaba abboo waan tokko addunyaa hin qabu. Nullee hojaa wal fuun riskiin nuu banamtii faan digirii nallee soomeen qaba. Application tokkollee hayyuu ergasullee riizaltii eeggachuu jira. Dhugumaallee. Amma akkam ta'a? Maatiin akkam qabda? Maatiin islaamee dhibillee hin qabdu. Hojjaa taa'ifati dubbatan. Maatiin dubbatte amma akka isiin guyyaa wal fuudhanillee horii hin qabnellee akkasitti hin ta'u. Inum jarii baay'ee qaba. Amma maatiin waan atittuun maatiin amma waan atittuun guyyaa wal fuudhanii si baaballeen horiillee homaa hin qabdanii maanii waanuma akkasii sun itti hin ta'u. Itti maayila mi'a ammaa abboo ammoo inni qara hojjaa gurba sun ifa arge motoorri sun loonii Maatiin itti caccabse. dubbadhe dhiinaan baaba. Amma eegisiin dubbadhe xiqqoo tokko itti midhaan. Nattu sitti maayee waan taateefu. Atam sila ufti haarishte waan naafuu tokkollee qabda. Waan cufan qabu waan cufa itti haarishaan qaraa aansumtatte eeggachuu jiran naa dhufte sun naanitteeni. Sawala akkana deemee dubbadheeni waan taateefu sitti maayee. Nallee nam tokko takka na eegu jira gardiraa kan nam fuudhu fedha. Achi gadii si baasanaa. Ayyanuma. Nama dinqisiisa, nama dinqisiisa. Lafti Oromiyaa bareedaa dansa. Wallaggaa Qonna amma kottu. Kottu. Ammoo min jira. Korree xiqqoo siin dubbachuu fedha. Maali kan isi si abbeetiif sillani yoo cufayyuu hoot way santi maal. Kottu jiruu dhagaan ufaa gad dhufa. Maaf armaan na yaamta? Waan na yaamteef minatti hambaadalla fudhachuu deemu jira. Amma gurbaa motoorii kan beekta. Gurbaa mootorii abbee dhaga'uun fedhu. Sun qurqub qabda. Qub qaba dhaga'ee waan sana akkanaas of tasiif abboo. Oo nu caqafte dhiyeen kan. Caqasiisan yoo karaa deemu dhaga'ee duuba amma akkanaa jira. Ayyee. Wanni kun nasiiba gurbaa hannaaf inni wal jaalan. Waan sana akkanaas of kan gurbaa Ameerikaa haallee sullee nasiiba waaqa qoreef sullee nasiiba. Nasiibi ijoollee biyyaa ka endegee gaffitaaf kakkee ammoo nasiibi motorii garsiisa akkasi. Waa waaqi qoree bitta waa waaqi qordiduu hin danda'ani. Ayyee. Tasi kadhadhe duuba gurbaa kana wal jaalanne biddee uurkee yaanee zina hojjanna bommaayyoo. Ayyaa jaaladhe naa kubbaala ni fuudha. Ila atini ilmaan biyyaa namuma qabu fuutee haawwan isii wa keessa baasitti dhibe. Ati ammoo miskiin nummiddi nu qabtaan ammallee dhibiitti gardatte. Duuba akkasiin abboon guyyaa si fuudhu maan qaba. Abbeeti. Abbee harree takkatti quba malee maan qaba. Kasulleen ganamee kaatetti tekeen tamette itti kennite abbeen garree miilii tokko hin daba. Abboo akkasii bitta wanni sulleen abboollee wal toortaniyyuu nasiib keessanii dassa. Kisuun inni abboo guyyaa inni qarree tokko qabu fuute sun inni motorii qaba. Karaa isaan irratti hin duuma. Yaa kana kakki kanatti abbee argama. Tulleen dubbi dhuga. Iyaalini. Ila. Umma duwwaa quba hin qabne jira. Gurbaan kun beekta hojiin lafa hin jirree malee digirii qaba. Iyaalini digiriin inni qab digirii motoriiti iyyata iskuulaatiin inni tamaarii. Alla hojii dhabu malee motorii sun fulaa hojii dhabetti motorii itti fuudhu malee umma gurbaan sun digirii qaba na gaafadhu. Nalloo xiqqaattee hawaasa oome amma wal qarqaarree gartee fuula tokkoon baanaaf inni wanni nasii baay'ee wal torra. Tulleen dharaan immoo duubin beektani abbeen lakkinni mata jabaa. Iyaalin iyyaittum dubbanna amma wasi gaafadho. Bakti nyaatan garumaan gaatani. Waan araara harka qaba gurbaan. In qabu waan araara of baange motorii kan nagasi ce'uun jira. Ayyee. Fuula bultii qabdu. Fuula bultii hin qabnaa yoo. Ayyee. Akkana abboo abboon dubbadhasi. Si kadhadha. Abbeelleen beektaa akkinni mata jabaa. Gurbaan haadhaaf abbaa qaba. Haadhaaf abbaan qabbate. Nama araara deemuuf. Hin qab cufa. Abbeeyyee mata jabaallee ammoo ittuma dubbiti yallee hin dabru. Wanni hin gamme gurraatti namni gamme diimtuu nam duuchifata waan jabdu. Ati sana ammoo hin beektani. Amma Jaarsi kiyyallee amri isa cabsuu hin danda'u ni dide nakataa. Shauri gani? Shauri yeye ndo kichwa ya nyumba. Sawa. Abbomma duubichi dubbadhu xiqqaatte naa dubbadhu. Asi Sawa. calla qaba abbo. Yaalini beenamoo ana taate beekta jaarsin dubbadhaane. Beemmisseeni waan aan hojjechuu jirsun garta qopheessi. Amma Laa qontaallee gaffuu baadalla boonuu sun horii nan Ayyee. Baxaawwan. Lafti akkam akkan uwwisaatti. Laatii yaa beekte iyyuu. Aduun gubbaa iddoo huraa beeke. Abbatiya. Abbati mee bishaan uduu hin hafu mee salaatii yaa geette. Ayyee dhufaani. Abbati. Yoo. Siin eessa uwwaatti kan isin. Karaan karaan laaluuf jira. Oh! Isi bakkum keessa gabbaataan keessi barbaadu jira. Ee bishaan naa koo gaaddis kan jalta hayya. Qarbarcumaan sii dhufa. Ohootti na abbatiya. Mee Stefa. Asuma kaa asuma naa kaa. Hirriiba faattallee guddaa eege. Ee Bisaanis sii dhufa. Bishaan naa kootti. Baalim. Oh yaa. Eegi boruu beekta. Si oma ciisa. Abbona dhalee. Sun ciisa kaat qarallee gujjire. Naa ciisa kaa edda. Maan naguma isi. Abboo abbaalimma kiyya naumaaf sitti gosee wal galcha. Ayyee. Wanni jira duuta. Ayyee. Intaltiyyi beekta wanni waa'ee booranii waan jedhu nasiibii malaggeedha. Nasiibii malaggi. Si tedhu moo eenyu tedhu? Amma ammallee qaanqee. Qaanqee eenyu buute? Dhageettayyu Eenyutti bitu sun bobeessee qaanqee hin dhufe? waan isii intalti taani Ayyee. wanatti himatte boruu. Intalti tam? Teennoo takkatti minum jirtu taa. Maal sitti himante? Maalti maal ta'i? Asiin itti isiin eeggi boru hin dhagaa itti dubbii siif abboon haasoftan ta'oo bitta gurbaan jaarsi Ameerikaa deeme intala warri Ameerikaa fuudhe waan cuf keessaa natti himte. Hayyee. Waan isiin itti gurbaan matoorillee nasiibaa itti. Dhageetta? Gurbaan matoorii nasiib waan nu haasofni haa dhagee. Yaa dhagee. Okkee ammi lakkisaa jettee iyyuu hin dhiisitii iyyuu gurba sun. Hin dhiisetti moo akkam onni akkamitti? Abbaa limmaa sillee qabachuu hin danda'u weessiti sirraallee cabsayyi. Oo Abboo ati narra hin cabsi jaartitii yaani eessa narra cabsita? Abbaan waan Jaartiin isiin hin itti cabsitu. gurbaan iskuul tamaarillee yaa obbaasedha. Hayyee Digirii wayiillee hayyee. hin qabedha. Amma warri gari duraattuu qabaanii waan sun cufa. Duub dhagana sitti hima. Hayyee Wanni cuf nasiiba beekta. nasiib. Amma toorii tana miyya jaarrati. Hayyee Waan araara harka qaba. akkaan. Abboo abbaalimma kiyya qoodnami zinaa naannoo jala yaa'ee ittalee belu ittalee belu gurnam nyaatu. Abbaa haala alfatuutiin akka abbaa irratti hin didiin hin attus hin jedhe. Andoo yoom duuba ani yoom Ameerikaa deema. Ameerikaa. Yoom Ameerikaa taan dhaqa duumanii. Ameerikaa akka abbaa gonjobbaan tuuta waaqa qoree finullee rabbi tan nuu qore maal ta'a. Ani kunini amma hojja atin gurba eegme atam gurbaa matoorii kun intaltanaaf fuudhu ateette ani kunin yoom Ameerikaa tan deema kan. Ishee abbaa limma duubna siin jedha. Naafsi. Meteen qarirrayyuu wanni kana fuunuti. Fakkeenya amma intaltan dhowar minuman nu shamti. Ati naafsi gaaf wal fuune maan qabdi harree takkatti malee. Tasulleen boriyyaa ta'e diqqum malaggi tattee hin galchin. Yaa ani beeka gaafa isiin na dhiitte ani beeka miili kulleen diqqoo amma bita eegi gaafa isiin akkas na dhiitte suni wal gul hin deebine. Yaalini. Amma duuba akkam Sulla rabbumatti irra si hambise. dhuga gaaf sun waman qabu harrumsun malee. Am kun horree walti horiin hin galaala. Waan Horiin rabbii hedduu dhugaa. wani nasiib fulani kaan itti bu'i. Abbaa lima waan jedhan fulani kaan itti bu'i. Gammachuu malee kana gamedha. Qunqutu baallee hin baasini. Fuula gartee zinaan itti jiru zinaan waan jedhan naf kakkee gubdedha. Garta gubdachi hin baatedha. Amma tamitti ergoomaaf lakka abbaa horiin qaba. Intala baloo yaa fuudhanii kuunnoo deemti kuunnoo teettitti jira. Bagaadhaniin labboo ubbaaleef namni qarallaa horii wanni gochaniif hin jirtu nasiibu meegarweessanii yoonni kaasu wal seene wanni hin dura farqatti irsaaqan lakka abbaa limma dur hin ejjinu intaltan dur hin ejjini. Ayyaa arge wanneen nasiiba. Ilmaan motorii hagamii fagamiin isiin jaarrattate agarte. Min isiin jaarratte. Motorum tanaan jalqabde biyyiti. Dhugaa bakka tokkoon. Guyyaa beesse hagam seensifte. Bakka tokkoon amma na dandeetti ani hin beeka. Dhuga yoo isiin wala guliyyaatee sinaa isiin hojjatte. Sinaan isiin hojjattu tuni rabbiin guddaan irraa nu gaafata. Irraa nu gaafatu nullee cubbuutti irraa nu gaa warrallee cubbuutti itti deema. Dhugaanilleen gaafa si fuudhe. Gaafa si fuudhe. Homaan qabu dhugaa homaan qaba harri takkatti sun malee homaan qabu ammoo rabbiin guddaan naa banne ijoollee barsiifadhe ijoolleen baratte amma kun fuudhaa yaati. Tasaayyee amma homaan jedhu ani amma ijaatiin amma na guldeebite qara gamuum takka jirra. Akka. Gurbaan amma waan hojjaa mutaa nyaabbee fagayyaa medhaniin waan dhufuun qaba. Waannee cuufu qixxe. Akkasi. Goromsi hagan ga'e karaara. Hayyeree warri isaanii haa fiduuti ree intalaatti Akka waan aadaa qabdin kennan. Warri ali yaa'u warri zinaa yaa'u. Qabdin kennani qood zinaa yaani waltu miinala akka akkanuma. Akkasiyyuu. Hayyee. Shiidhanti guddoon. Duuba si gaafadhe hoo. Yoo eedanin abbeta diidkan guddoo waariye. Akka. Halkan. Eega sa'a 8 halkan man seeneyyuu. Namni akkan dhuuf tokko si mo'isi. Wallaahi hin beennu gaafanna mana harka dhuufu nama maja qofti jaarsi. Hin caqasin gurrum keenna buute. Coraan kun mana midhiif. Yoo an dhuufu sun hin caqasu gurru ammallee tokkoon itti akka waan namni wala dhuukaa dhibbaaf dhibba akkan gadhiisaniin maan nyaatan guyyaa ta'e. Hin maara kumsana rabbi nuusi feessin. Alquuqatti akkan isaan tolchu. Ashiidallee rarran qabarrum dhiitte jaarsa moona hedduu sagarra dhaabadha. Oduu abboo faan dhumnaas maaf na barbaadde? Laal addaattuu waan hidhe. Eegi warri keessan kubbaa dida wal fudhattanii baddanu. Batiiskaan hayyuu abboo dhedhatuuba waan siin taatisiu. Bada wal fudhadhaa homaan sodaatini nattu mal siidhaa. Ati maanta? Irra fikkira sitti himaa yeree. Sawa waliin bada. Lattu fikkira sitti himaa. Oduu abboo faan dhumne beendee mate. Sawa. Ganaan ejjeessa hojjaa asii si dhabe. Ayyee sawa. Badi obboleessi kan akkamiratti gohaan intasi dhoo hedhani akkamiratti irra kadha yaa'u jira. Sun waanum bitta beenitii haasoftu malee wanni na dhoowwatan sun naaf jaarsa akka malee wal dhage sun dhara. Naan kootti dubiraa yoo intalaa yoo kadhadhii naanidha. Am dubbisirra fudhate. Ollaan fuula durii taa'anii akka taananii am gara. Qoqam sun. Mee kootti. Dursee jaarsa dursee. Hola. Itti nagaa. Nagaa keessan nagaa. Inni badhaadha. Badhaadha keessan badhaadha. Sorqomatti. Yaa qobanni san qobatte. Ayyee. Ni jaarsi. Jaarsi kee jira. Jaarsi kee jira nuu dhiyaadha. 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 Maani tana keessa nu jalaa. Maan wanni ati barbaade. Maan simu lolaa hin qabne. Maan simu dhibii argatte. Maan wanni simu tiyaa cabtette. Mulla biyya kee jirree hin dubbadhu. Nuu dhiyaadha. Galle wal argata. Bata. Kottaan takaa. Gaaddisuun jira. Mama. Maan arma koo? Ceersiti. Abbaa lamma. Gubadhe kun. Dubaraatiif dhufne. Hayyee dhiyaadha. Na dhiyaanne. Kan dubaraatiif isaan dhiyaanne. Illee guddaan hangafa. Isa kanaatti taana. Intaltanaatti maandawarraati. Illee koos kompiitaa tokko soomu jirti. Mucaan akkana duuf kana. Kanaaf isaantti dhumne. Kulleen obboleessa. Kulleen obboleessa dhiyoo intalti jala baate. Or yoo karaa koo. Tulleen dubbii namtuun ayyee abbaan talaata. Yoo amma si jala yabaate. Tiyyaalle sinii kennee naan intaltee ammallee tiyyaalleen jala baate tanii intaltii garoo baafti. Inafti akka mataan kii jiru inaftu. Hayyee. Ina tabbaar kanaati akka Si mataan kii beeka jiru. duri geerri wal Inafti beena. wal geerri. Ee. Nanne duri ne jiru. Guddaa guddaa dhaabbati. Ee dhugaa hir'isatti itti maddaan tana. Akkaan. Ee. Akkana tana intala magaalaa. Intalti isaan kadhachuu dhuftan taam ijoolleen si hedduu. Alim midhaan alim midhaan. Alim. Ahaa. Baada alimmaati. Hayyee. Ee. Kanaaf dhumne amma waan karaallee cufee abbaafanne. Durra fuudha. Ayyee. Guyyumni kaa callaa nuu tocha. Dhagee. Ee. Gurbaan maal hojjeta? Gurbaan masoomollee hin qaba. Ayyee. Digirii baanantallee hin qaba. Ayyee. Ujumaa tarkiin gahin malee hojii eeggachuu jira. Amma toorumaa fi fiiguu jira. Motoorum tanaan kunoo nullee waan areeraa nuu bita minaallee ajaarrate. Namummaan akka nu qabu isa. Motoriin fiiga. Ee motoorum tanaan fiiga. Ayyee waraqa yuunivarsiitii qaba. Ee. Akkana. Ar. Badimaan jedha. Wanni tokko hafettuu hin jirtu. Waan aadan qabdee dhufaniini wanni ati kee dubbattuuf hin jirtu fuudhu duri mijin dura gori intaltatti amkumadhu. Akkasi. Ee. Yaa kun qaanqee. Ee. Waaqan nam qajeelcha. Akkaan. Obbanaan fuloo baanuu baatanidhani. Ayyee. Fuudha daraara. Onni keessan cufti kan. Kadha lammeessoo sadeessoo Cufa cufa yaa tochiitanuma. Suutallee asiifin. Akkasi. Ee. Suuti naa bitani. Suutallee asiifin. Dhiyoo feeti sila nurraa keeyyachuu malteeyyuu. Akkas ette. Ee. Kadhaa sadeenu tana. Tan. Wanni aadaan qabdu cufaa fiddan. Tan ee. Wayyaa buyyaa surree wanni cufee jira. Ee cufaafi. Suuti isaan Suutii isaallee kee jira. Lakka. Kopheellee. Taayisii kee jirti. Ee taadhallee kee jirti. Kopheellee. Abbo ani eegi suuti qabanii rubbii galaanii. Akkanaan maasiina dhonana. Naanuu ebelu ebelu bitta Ameerika deema maalni maanta Gagartaasi sun midhaatellee. Wayyaa takka yaadde dhufe hoo. Bee. Been keeyya. Itaalaa sadii kennu. Eeyyee. Soddaa. Horaa bulaa deebara. Horaa bulaa deebara. Ee. Horaa bulaa deebara. Ee abbatiya. Soddaam. Ee. Amma soddaa kiyya. Ilaa maqaan eenyu kan? Maqaan Waaqoo. Waaqoo. Waaqoo boruu. Waaqoo boruu. Okay. Egaa uffata kan keeyyadhee dhufe mar tokko akka isiin najjitti ilaala. Yoo isiin hamtuu waliin isan deebisa. Yoo ani irraan gammadini hin deebisaan. Wanni aadaa nu lammeessitu mee. Jette Aadaan midhaasite. karaa wayaan tunuu hedduu naggodde. Eega muta keeyyadhee dhufe. Ay midhaasite. Dassaayyee. Isanii dhufa akkasii. Jaarsi maa kan ture akkanisi. Jaarsi eegmee homaa qabatee gadi dhufa. Nallee bitta waqtiin deemananii addunyaan tana waqtiin deeman gargaaruu fedha tanaaf. Hin dhufaayee jaarsi. Ammayya isaan turse guddoo dhiifam dhiifam. Wayyaa tanaa takka bareeda. Jaarsi sablinnaayyuu. Jaarsi sablin. Sablin. Amma bittaayi. Akka qara kaan hin jiru. Ayyee. Gisee qaraa kopheen xiqqoo na tulfaata. Akka. Amma sablu gartu. Enka dhiittee nuumi. Fiiguu danda'aale. Ammayya. Akkamisa galatooma galatooma.